Isinummaanuu maqaa Amaaraa ba'attanii yaataniiti maqaa Arabaa nuun jettan Arabaati. Kana jaa gowwichi keenyaas. Gowwaan keenya Oromummaarra Islaamummaan nuu caala nuti. Jaalattee jibbitee. Oromummaatti gartee tokko nu godheem siyaasaa qoonqootti nyaattan isan. Ta Arabaati jechuun duratti aslii eeysaa dhuftee beeytaa hin beeytu, laysa indaka ilmun, beekumsa itti hin qabdu. Rabbal izzati wal jalaal riwaayaa Tirmiizii irratti, riwaayaa Tirmiizii hadiisa sahihaa, nabiyullah Aadamiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumee waytarraabe ruhii itti afuufee, nabiyullaahi Aadam alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam axxis jee, alhamdulillah wayta inni jee, yarhamuka Allah jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa Aadam, deem jammaa malaayikaa sani dhaqi, asirraa qabadhu gaa, dubbiin gartee maqaan maqaa Arabaati jaansan, hal nabiyullaahi Aadam alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam Araba? Arabaa fi Oromoo wanni jaamaa lafani jirti. Dhageeffadhu ijoollotti. Wanni Araba jaan, wanni Oromo jaan lafa jirti yeroo Aadam. Maqaan kun maqaa kami? Maqaa Islaamaati. Qabadhuu taayin, ta maqaa Islaamaatti dhufna. Ta maqaa Muslimaatti dhufna. Nabiyullah Aadam jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala Aadam baaseef. Haawaas cinaacha Aadam irraa uumee Haawa jeen. Haawaa nuti baadiyyaa teenya baafannuus dhoorkaa gaa. Haawaa nuti baadiyyaa teenyatti itti baafnuus, Aadam nuti baafannuus galee dhoorkaa gaa. Dhoorkaa gaa boo maqaa Arabaati jaani. Egaa Araba kamtu lafa jira? Wayta nabiyullaa Aadam Rabbiin horofarraa tolchee ruuyitti afuufu Araba kamtu jira? Oromootamtu jira? Billaa aleyk. Si galee? Isinummaanuu maqaa Amaaraa ba'attanii yaataniiti maqaa Arabaa nuun jettanii. Maqaa keessan check gootanii, isin check gootanii maqaa keessan firdi beetii deeytanii maan jijjiirre? Maqaa keessan maan jijjiirre? Awwalan qabla kulli shay. Idan nabiyullah Aadamiin maal jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala? Yaa Aadam, deem jammaa malaayikaa san bira dhaqi, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu jiin. Deemi, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu jeyin jammaa malaayikaa kachi taa'u saniin. Eenyu jaa? Rabbii jaan subhaanahu wa ta'ala Aadamiin. Nabiyullah Aadam deemee dhaqee, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu gizee ati jetteen, wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu sii deebisanii. Hee hiya yaani assalaamu alaykumiin tun hiya tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatuka jeen, salaamtaa teetii fi salaamtaa ilmaan keetiiti ilaa gaafa qiyaamaatti. Si galee? Assalaamu alaykumiin ta Arabaati. Kana jaa gowwichi keenyaas. Gowwaan keenya ka gartee guutanii xif godhanii maraachan. Si galee? Ka maraachan, ka dhamaasan, ka waan takka hin beeyne waan isaan itti guutan malee. Siyaasaa fashaltuu, siyaasatul makhluuq, ta waan takka siin goone, ta qoonqoo irratti nyaattee boru dhabdu. Si galee? Ta har'a qoonqootti nyaattee itti dhabdu. Siyaasatul makhluuqaa wahiya mal'uuna, abaaramtuu tan. Mal'uuna, abaaramtuu jechuudha. Idan assalaamu alaykumiin teenyuti? Tana ummata Muslimaati. Billaa aleek, assalaamu alaykumiin ta ummata Muslimaati. Eeysaa dhufte? Nabiyullah Aadam irraa dhufte. Nabiyullah Aadam Araba jiika, Nabiyullah Aadam Oromoodha jiika, Yahuda yookaan Nasaara yookaan Maarreedha jiika, yookaan Amaara jii, yookaan Guraagee jii, yookaan Somaalee jii, yookaan Faranjii jii. Egaa abbaa as deebi wa ammaa nuti Islaamummaan nuuf afdalu, Oromummaa irra Islaamummaan nuu caala nuti. Jaalattee jibbitee Oromummaan tokko nu goote, nuti Oromummaan tokko way kijiba gartee kanaa takka agarree hin beeknu. Tokko ko Oromummaan tokko ta'e nagarre abbaa hin kijibinaa. Kuta kuta wal jibbitanii maal taatan? Maal taatan? Isinitti himna dubbii teessanii. Kuta kutatti harkaa wal hin feetan, harkaa. Siyaasaan Oromummaatti gartee tokko nu godheen siyaasaa qoonqootti nyaattan isan. Siyaasaa qoonqootti nyaattan. Siyaasaa garaati san. Abadalaabidin. Oofisattu wal hin feetan. Ganda gandatti kutatti wal jibbitan. Oromummaa tantu takka isin godhe. Kitaabni Rabbii immoo waan jedhu: "Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu." Tokko taha, addan babayinaa jedha kitaabni Rabbii. وهذا ديننا وهذا دين الإسلام، هذا islaamummaa irra dhalanne nuti. Oromummaan bara Oromo bar amma maqaa amma booda dhufe abba. Nabiyullah Adamiitu Oromoo? Moo Nabiyullah Nuuhiitu Oromoodha? Wal sobuun gaarii miti abba. Nama sobuun gaarii miti. Dhaloota gartee amma lafaa ka'u sobuun gaarii miti. Ikhwaani, laalladhu, dhaggeeffadhu. Nabiyullah Ibraahim, Nabiyullah Nuuh, Nabiyullah Aadam maqaan isaa Aadam, maqaa Arabaati. Nabiyullah Aadam maqaan isaa Araba. Arabni yoom dhufe? Yoom dhufe wanni Araba jedhama? Lammaffaa, Nabiyullah Nuuh maal jee Rabbiin? فإن توليتم. Si galee? Nabiyullah Nuuh, yaa Nuuh jee Rabbiin. Nabiyullah Nuuh maal? Yahudaadha? Nabiyullah Nuuh Nasaaraadha? Nabiyullah Nuuh Faranjiidha? Nabiyullah Nuuh Araba? Nabiyullah Nuuh Oromoodha? Somaaleedha? Guraageedha? Amaara? Haya, maal inni? Maali mee inni nuu himaa gaayyee? Mee nuu himaa. Moo kutaa keessan? Higaa. Mee himaa, Nabiyullah Nuuh maqaan kun maqaa Arabaati? Jibbaan akkanaa gaarii miti. Waan isin keeysu jedhu tuftan هذا من أكبر summii badduu. Sigalee? Musiibaa ajaa'ibaa. وأما نبي الله إبراهيم: ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا. مسلم islaamummaatti dhalanne. كل مولود يولد على الفطرة، فطرة الإسلام. Islaamummaatti dhalanne, lafee teenya, dhiiga keenya islaamummaan, jaalattee jibbitee. Si galee? Amantaa cufarra Oromummaa caalaa. من الذي قال لك? Eenyu jeekas? Maali boo? Hay, ajab! Abadan, nuti islaamummaa irra nuu caala abbaa. Islaamummaatu irra nuu caala. Number one itti islaamumma. Nuti hin beeynu, nuti hin beeynu. Si galu jira? Malli nyaataa san gartee isinummaan qoonqoo qorii nyaataa gorodhaa. San isinummaan qorii nyaataa gorodhaa. Si galee? Oromummaa tokko nu godha, maarreen tokko taana. Wayyaa Rabbi, wallaahi wabillaahi, takkaa tokko taatanii hin beeytan. Ammallee tokkoo miti. Amma ammaa jiituu tana tokkoo miti, tokkoo miti. Amma jiituu tana tokkoo miti. Oromoon takka tokkoo miti, abadan, لا يوجد abadan. Faranjiinuu takka hin taane, Arabni tokko hin taane, Oromoon eessatti takka taate? Soomaaleen takkaa takka taate? Soomaaleen takka taate? Takka abadan tokko hin taane. Warri afaan tokko dubbatu, islaamummaan, amantiin takkaa, aadaan takkaa wal ta'anii, ati ka amantiin addaa, si galee, ka kutaan gartee maal jettee ooftu, tokko taatanii kijiba hin jiru jechuudha. Wal sobuun gaarii miti. Abadan, diin gartee أولا دين الإسلام. Islaamummaa jechuun lafee teenya, dhiiga teenya gartee abbaa kiyyaa. Islaamummaa hojii tamni hin jiru. Islaamummaa hojii tamni hin jiru. As deebi. Maqaa Arabaawii. Ayyu, maqaa Arabaa. Maqaa Arabaa kun kam? Maqaa kamtu maqaa Arabaati? Yaa Yahyaa. Iisaa. Nabiyullah Iisaa no. Ka maqaan isaa Iisaa. Si galee? Ka maqaan gartee Nabiyullah Yahyaan baasee, "يا يحيى خذ الكتاب". Nabiyullah Yahyaan Araba. Nabiyullah Ibraahim gartee Yahudaa fi Nasaarummaa fi Arabnii fi maarreen Nabiyullah Ibraahim booda dhufte hayyee. Ibraahim nama maqaan gaa Ibraahim hortee ilmaan isaati, kaan Yahuda ifiin je'ee, kaan Nasaara ifiin je'ee, kaan Araba ifiin je'e, ilmaan isaarraa dhufe. Nabiyullah Ibraahim dura Arabaa jira. Yahudaa jira moo Nasaaraa jira moo maaltu jira? Moo Oromootu jira? Eh? Oromoo jira? Oromoo jira? Nabiyullah Ibraahim dura Oromoon jirti? Egaa. Nabiyullaa Ibraahim dura Oromoon jirtii jenne moo deebisi. Abbaa. Si galee? Idan abadal abidiin waliin galtan tana beek. Jibbaa gartee jibbanirraa, si galee, qabsaa'ota gartee haasawanii qabsaa'ota Islaamaa ka qabsoo isaan barsiise maqaan dhawan. Waminal ajaa'ib ummata kana usii jala deemmeet. Si galee, maqaan dhawan. Jibbaa jibbanii jecha. Maqaan dhawan tana woo walitti yoo gartee gaa wanni taate, si galee, walitti gaddoosu gaa. Wali gaddoosu. Walaakin nahnu laa nubaalii, dantaarraa hin qabnu. Dantaarraa hin qabnu. Si galee, immoo Islaamummaa teenyatti maqaa keenyatti taphni hin jiru. Maqaa keessan jijjiiraa deemaa ka gartee Amaaraa kana. Si galee, maqaa keessan ka Amaaraa kana firraa jijjiiraa, eegas booda dubbadhaa. Akkasi. Akkana gaa nutilleen akkas jenna amma. Keenya ka Arabaatiif keessanilleen ka Amaaraa san jijjiiraa isinis. Si galee, jijjiiraa kottaa. Jijjiiraa. Haadha huwa. Wal sobiinsa laalladhu, durirraa maqaa kana jibban. Durirraa aslii. Maal isin godhe boo maqaan? Maqaan kun heddummaa ta'ii. Haya boo. Dubbii ka Daani'eel Kibret fiddanii isinis. Si galee? Tagartee masgiinni heddummaate, maareen heddummaate, oduma jedhu masgiinni itti heddummaate. Gana maqaa namayyuu gartee gana gartee Mahammad, Aadam, Yuusuf. Si galee? Gana baasuu ta'an. Kana malee hin baafnu gaa ulii, maal jettaati? Kanuma baafna ulii. Heddummaate wii. Haya boo. Obboleessoo. Heddummaate. Haa inni xiqqeessinaadhe. Dhabamsiifnu. Egaa. Yaa ikhwaani. Haadha amriin tun amrii khaxarun aziim. Sanuu dhiifama naa godha. Dhiifama maal sii goona? Dhiifama siin goonu. Akka uummattuu dhiifama sii goona abba. Dhiifama akkamii sii goona? Maqaa Arabaa heddummaata jettee maaltu heddummeesse? Nuutu heddummeesse, gana heddummeessuu teenya gaa. Si galee? Gana heddummeessuu teenya. Si galee? Gana heddummeessuu teenya. Aboo dhageessaniimi akka namticha gaafa kaan gartee waaqeffataa asii wanni dhaqe. Malisootaa dhaqee maqaa Khadijaa fi maaltu heddummaata jeessa? Si galee, maqaa gartee kamiif kam jeessa, Mahammadii fi Khadijaa fi maaltu heddummaate jee. Eegasuma booda ammaas maqaan heddummaatee amma gaanamuu har'a dubri keenya kama garaa qabuus ka ulfa garaa qabuus, si galee, yoo dubartii taate, si galee, Nuuriyaa fi Aashaa fi, si galee, haawafaatti baasaa isin jeenaa isin jee, haawafaatti baasaa laata, si galee, Nuuriyaa Adam jaan akkas, yoo gartee dhiiratees Mahammad jiin, Yuusuf jiin, Aadam jiin, akkana kunoo. Hada huwa. Idan waan hin taaneen taphachuun gaarii miti. Si galee, waan hin taaneen taphachuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu abadan. Wanni akkanaa taphni hin jiru. Waan akkanaati taphni hin jiru. Dhiisaa waan biraa. Siyaasuma teessan oofadhaa, tuni siyaasaan taatu. Hada khatarun adiim kun gartee masmara diimaa sana san. Si galee, masmara diimaadha kun. Masmara diimaa ummata Muslimaatiif. Sarara diimaa. Akkasiimi? Gaafa kaan.